Ijoolle muffiti ma TikTokis ni wajjin hojjedhu. Maalifi? Isaan nuti qoosaa hojjennu gomaan tokko siyaasa jecha oolabini. Abbaan barbaade waan barbaade jechuu danda'a. Maal jechuudha? Jedhuudhaanis waan inni fidu tokko iyyuu hin jiru. Tolee kaa erga jettanii. Isa yoo argattiin booranii fixanii booda siyaasatti jijjiiru. Maalumatu isaan maraachaa garuu. Tokko immoo inaaffatu isa maraacha. Dhugaa jettan. Obbo Shimee garuu dhugaa dubbachuuf TikTokii jiran keessaa mana akka TikTokii qocaalaatti namni bu'aaru jira. Hin jiru. Garuu immoo fooleersiin koo Baay'ee xiqqaadha. Anni garuu namni isaanii hanga dhumaatti viidiyoo kootiin bu'aara garuu utuu fooloon godhin immoo bira darba. Baay'ee rakkisaa. Maali uummanni qaanii hin beekne kun? Obbo Shimee namoonni viidiyoo kan ilaalee utuu fooloon godhin bira darbu garuu maaloodha? Inaaftudha. Inaaftudha. Takkatti zaraa jiraa jedhetanii. Mee kan dhaggeeffadhaa Inga buura'u maaliif na gaafatteesh? Bakka aadaa qabanyaalle. Indasii kaalchisiin fuudhaa dha'u dubrumaallesh. Warra laa kana dhaggeeffadhaa. Dhaggootee na ukko. Geeraan kun amma bu'ee. Tole amma iddoo kamitti buutere? Amma moo? Eeyyee namni eessatti buute? Warra baadiyyaadha. Lafa konkolaataan baay'ee wayii ol bira Yeroo dhaabata. xiqqaa. As geessetti jechuudha. Amma achi jirta? Achi jira. Amma qoosaa dhiisiitii taappellaa si bukkee jiru dubbisi natti mi'a achitti hin dhufa. Mana qaroo koffii kan jedhu na fuuldura God jira. have mercy upon us. Qaruu kaatti. Okey bakka achuma taa'in eegi. Achuma taa'isee eeguure. Wayini yaadha kokaaraan mana gubduu. Yeroo biyyarraa dhufnu kaa hundi keenyayyuu agartaniittu eessatti buutee eessa jirtaa garam geesse yeroo isaan nuun jedhan eessa jiru maal jennaan bakka makiinaan baay'een jiru sana geenya makiinaa baay'een dhakaa ol dhufnu nagarruu mitiire akkam jirtu obboleewwan koo nagaa fayyaa keessanii ani jira obboleettiin keessan galata waaqayyoo rabbiin galannee haa ga'u baga arra keessan isinirree warreen amantaa musliimaallee baga waaqayyo sun gargaare allaan rabbiin sun gargaare yoo nageessanis hoomni keessanii haa dhaga'amu jecha viidiyoo kana waan inni irraa lakkaafu godhee fi obbukkee kaa'ee haasofsiisuu wallaalee miti garuu gochaa bujattii bareeduu kanan nagarramnaanin viidiyoo kana waraabe sagalee bichaa sin dhaggeeffachiise kan itti aanus immoo yeroo daka keenyaa dhumnu isa dura mee koottaa minaan nyaanna asumaan laayikii godhaa sabskraayibii godhaa okay shiroo nyaachaa jira maaliif jennaan saatii misaatii nyaadha kamarree nyaadhu malee noosi saare nyaadha warreen biddeeniif shiroo hawwatanii guyyaan hin gaasiniifisi ayizaachuun siniin jira namaa sinii gochuun danda'u warra Dubaay jirtan bitadha warra biyyoota biraa jirtan immoo hin argattan asumaan laayikii godhaa mucattiin kun baay'ee dasna jetti yeroo baay'ee yeroo laalu TikTok irratti ittiin hojjedhadhe faayidaa hin qabu maanni jedhee taman tuffadhee dhiise aboo banee keetan naslachee TikTok yeroo Dakaar nu maal jenna eessa geesse hedduu kana ga'e beestaa keenya rarraafanna eessa geesse bakka akkasii ga'e eessa geesse bakka makiinaan baay'ee ga'e maal jedha barreeffamni mataa kee dura kueetu kuwaa kushii maal jedha koffii jechuullee rakkoodha miti irra jiru koffii jedha achuma dhaabbatanii eegalfeensa fuudha mannaarratti bu'e ilaani nan badee daftee dhuftee nan fuutaana nan bada beekadhu ilaan karaarraa hin badee makiinuma keessa tooyyurru beekana taana hin turtan akkana jennaa jechuudha mucaa akka gowwaa sin ta'e hojjetu hin beektu mucaa bareedaa sana obbo Shimeen immoo maal jedhe uummanni kun nama rakkisu uummata mata jaboo fooloorsi hin tolchanii miqanyinatti isaan kee buutee naafat isaan kee buutee jechaa jira maal fakkan nuun jedhe obbo Shimallis bushaan keenya maal fakkan nuun jedhe viidiyoo itti aanulee dhaggeeffannaan bira asumarraan isin wajjin odeessuu dhufee malee baay'inaan amma kana baay'atee fi miti suusii keessantu na qaba dhugaa dubbachuudha
dhugaa rabbi isiniin jedha nan suusa sababni isaa koomintii keessan laaluu nan suusa baay'ee suusa sagaariifis libbi qirsiin kenna sayyaaraaf libbi qirsiin kenna maal lagalche sinni suusaa kanaa kan beektu miti